Fageenyi karaa sin dhoowwu, addeen kararraa sin dhaabu, addeen kararraa sin dhaabu. Bari'uuf jira guyyaani, jajjabee koo jajjabaadhu, jajjabee koo jajjabaadhu. Yaawoo boko jajjabee koo, gufuu sin dhaayi miila kee, sabni keessi duukaa jira, hin jijjiirina keeka kee. Xiyyaara diinaa sodaanne, tankiif jettee yaare kallanne, lubbuun jiraachuun filanne, biyya kee ormaa filanne. Imaana akaakayyuu koo, abbaa kootu dhaalee aangoo, biyya biyyi keessi beeka, jajjabaadhu yaa wobokoo, jajjabaadhu yaa wobokoo. Hayyee, sagantaan keenya gara xumuraa deemu jira. Sagantaan keenya doon xumuramne, haasaa guyyaa kanaa, guyyaa gootota Oromoo eebli 15, eebli 15 maan akka ta'e, jaal jaldeessii maanummaa guyyaa kanaa akka inni bahee irraa nu dubbatuuf gar waltajjiin nu simadha. Galatooma. Guyyaa kana namoota tokko tokko malee mala harka guddaa waraana bilisummaa Oromoo namni taa'ee nu yaada ta'ee yaada. Guyyaan kun guyyaa eebila 15 kun ayyaana goototaati. Gootota Oromoo qabsoo Oromoo tana bara 1973 abaawoon jalqabuun duraayyuu qabsoon Oromoo bifa qindaa'een ta'uu baattu malee deemaa turte. Deemsi sun keessatti egaa goototi yaadan hin jirtu malee, deemsa kan irra deemsa kan wanni isiin irraa murtoofte baroota 70moota keessa yeroo qabsoon Oromoo mootummaa dargiitii fi hibxa siyaasa barreetiin dhiibbaa garaagaraa keessa sun keessatti eebli 15 gaaf shinnigaa jaallaan wareegaman sun irra ka'ee yaadatamuu jalqabe, sabab suniif yaadatama. Guyyaan sun guyyaa jajjabaa, guyyaa jaallan qabsoo Oromoo, jaallan hooggantooti dhaaballeen itti aanaa fayidureetii fayidureelleen kee jiranii, jaallan nama 11 bakka tokko wareegamanii, wareegam sun shifta soomalee dhufanii, shiftaan soomalee hattu dhufan taane amantiin gargar baa, warri amantii islaamaa as baa, warri amantii kiristaanaa as baa, yoo jiraate waaqeffataallee as baa jedhanii gargar qooduu yaalanii, nu oromtittiif baanee amantiin addin baanu, kutaan addin baanu, gandaan addin baanu, lagaan addin baanu jedhanii bakka tokkotti wareegamanii dhiigi isaaniitiin tokkummaa Oromoo sararanii jechuudha. Qabsaatee Oromoo nulleen qabsaatee Oromootii har'a lubbuun jirraa malee, nullee eegi dhumnellee lubbuu hedduun nu birallee dabre, nuun durallee inuma heddumaa dabre, achi warraan durallee hedduu dabre, ammoo warri gocha isaanii kaafaanii jedhanillee qaamalleen lubbuutti wareegamanii murteessanii jechuu. Kanatti guyyaa warra wareegamtoota ta'an irraa adda godha. Wareegamii ammoo wareegamuma, ammoo jechi warri jedhee fi akkaataan hiree warri mudattee jaallan achiin duraaf boodaallee xiqqoo tokko warri caalchiftee argamtee, guyyaan sun bara 1980moota keessa murtaa'e, ebul 15 guyyaa gootota jedhee wareegam yaadatame. Wareegamtooti ammoo qabsoo Oromoo, jaallan qabsoo Oromootiif wareegaman kaachiin duraatii fi kaachiin boodaallee warrilleen qabsaa'otuma Oromooti, wareegamtoota Oromooti, qabsuma Oromoo irraa wareegamanii kamuunum yaadatamanii, warri ammoo akkaataa warri itti wareegametti wareegama kaaniin biyya waraan jaallan taaniitiin adda taasisa. Kanaaf yaadannaa waaqi warra seenaa jaallan kaleessa tissee ufillee seenaa hojjetee jaallan haftiyoo wareegamne yaadatte rabbiin nu godhuuti, waaqirraa nuti ittiin injifannoo uummata Oromoo. Bobo jirtu. Kan dura dhala ormaatti ufa. Injifannoon dhiigaan ni dhufa. Dura jaallan dhiigaan tattaraaran galmaan ni ga'e. Wantu wantu bakka hin laanu. Beelaa dheebuuf hin jilbiifan. Uummata Oromoo boonaa jiraatu. Haa dagaagu. Haa lalisu. Haa horu. Injifannoon uummata Oromooti. Amma walaloo ajaa'ibaa tokko qabnaa, jaal Margitu Aamileen gara waltajjii nu dhiyeessa. Jaal Margitu. Qabsaa'aan kufaa, qabsoon itti fufaa, gaaf dhugaan doota kaati ifi bilisummaa gaafi malee dhufa, gaaf dhugaan doota kaati ifi bilisummaa gaafi malee dhufa. Yaallan qabsoo Oromoo warroottan nuun duratti adda qabsoo dandamtanii, dhalaaf dhalcha keessan qabsoof jecha dhabdanii, qaamaaf qalbii keessanii irratti hirdhattanii, qabsoo uummata Oromoo arnuun dhaqqabdanii, bilisummaa borii galatuun qabdanii, bilisummaa borii galatuun qabdanii. Walitti abdattanii rakkoo waa qabdanii miilum keessanii finfinnee galtanii beelaaf dheebuu qabsoo san wadhadhabdanii waan kalee baasaniif galmaan dhaqqabdanii waan dhadhabdaniif bilisummaa borii ilaan agartanii waan dhadhabdaniif bilisummaa borii ilaan agartanii. Ayyoon woboo dhaltee irriiba waa qabdii ganamni cufaatee beeksisa caqabtii marrumaan qabattee waaqnuuf kadhatti marrumaan qabattee waaqnuuf kadhatti. Ayyoon Oromoota takka beekan dhalle ayyoon Oromoota takka gootin dhalle isin dhaluun dhabne cufa nyaaphan dhabde gootirti Oromoo cufti biyyee galte ayyoon Oromoota akkamii ciibte rabte qeerroon Oromoota tanaaf lubbu dhabde yoon walii galle haaloon goototteenna akkanatti namne yoon walii galle haaloon jaallanteenna akkanatti namne. Yoomiyyuu hin dagannu jaallowwan kaleessa jaallowwan qaqaalii urji lool keessa isana yaadatu seenan galme keessa isana yaadatu seenan galme.